Dhiiran dhabne dhiirti hedduudha. Nama kijibu nama kaa kijibu malee ka dhugaatiin dhabee narraa dhiisa. Sin fuudhaaf himti beeka. Cufti nagaa allaa gise dhufe muxawwa muxawwaa mattalee sheeka mattalee qaalani jee maal jee bora solli qaalani jee maal jee rabbiin qaalani jee waan kana qaala qalaqalee rabbi isaan hafitu. Laal subii lafaa kanaw qililew lubbuyyee yee keessa laati siin jedhe keessa laati. Kaatee salaatta. Guyyaa 15 dirqiin salaachisa. Subii si bilbilee. Gizee baatee kee bazabasaa isaa eegalee. Gizee baatee kee lubbuyyee garaa kiyya onnee akkin jehee mee fuula kan kee na garsiisi haa kun irratti agarsiisa. Garaa kiyya akkam qomtan tee ni bareeddi mee firraa qaqqabii. Guyyaa baatee 2 gahe maashaa Allah tabaarakallaa dabbaan kee numa bareeda dabbaa kee na garsiisi siin jedha. Sheekhi Shariif kanaa si dhufa gizee duraa laal quraana kana laal keessa si kaa'e laal quraana baritti namni na barbaadu dulloomee yaa rabbii kiyya naafii qofaan naafe yaa rabbii haga mataa kiyya kun na arra'u na biraa deema yaa rabbii kiyya waan harrii naa fakkare yaa rabbii kiyya maammadoo jaalala beeku osoo mataa nan irroo innatti. No, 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 no. Yaa rabbi ijoollee irraa haala keedha. Aarriin gadi. Aamin jaa maa qaanfattan du'aa hin qaanyiin qabdu aamin jaa. Akkana abdii kana deddeebiin lubbuun aanjoo rabbi naa kan wallah. Amma amadoo ija barbadaa kana lafa isaa keessa waan fedhe rabbi. Amma abdii kana yaa rabbi. Jaalala barbaadu deemee rabbii kiyya naarra qofaan naafe. Yaa rabbii gamataa kiyya kun arra'u na biraa deema yaa rabbii kiyya waan harrii irratti arge. Yaa rabbii kiyya Maammadoo jaalala beeku osoo mataa nan irra natti. Yaa rabbi ijoollee namaa baalageedha. Aarriin gadi. Aamin jaa maa qaanfattan du'aa hin qaanyiin qabdu aamin jaa. Yaa rabbii kiyya. Gizee waa godhu fa'a asiin dhufee na dhungatee. Qoy ana gizee hunda jireenya hawwumaan hin jiraadha rabbi. Kadhaan malte wanna kadhannaa. Erga dhukaatee shabakaan qabdu rabbuma qabdaa saartuu ta'e. Kun akka namni of kuuladhu je'ee si kuulachiise. Dibadhu je'ee si dibachiise ijoolleen xixiqqishoo sirra xixiqqishoo taama ta'u dhijaatuun si taphatte yoo feete. Iska macee an kanaan dhadhabe iska maceedha bar dubbiin tun iska maceedha bar. Wallaahi iska maceedha an kana dibe. Haga yoomii akkana guban. Yaa saartu shabakaan kee si harkisa si haal godha yaa no si didi bakka gubbarraa si dide hireen qabdati hiree rabbi si haa qaceelchu wallahi hiree rabbi si haa qaceelchu obboleetii kiyya moo keeti maadri wallahi dadhabe kalaasati wallahi rabbi narraa haa jijjiiru rabbi narraa haa jijjiiru wallahi keenan wallahi dhiirti tokko gisee nan heeruma jee qalbii fayyaa qabdu nachitti itti deeme. Kijiba eegalte. Waayee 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 waayee. Sana namni kijibni hin jiru kan nama fuudhu dhugaa rabbii. Namnummaan kijiba hin qabne. Kan nagaa nama fuudhu hin jiru ijoollee ta'e. Allah yaa rabbii kiyya samaa nama dila kana uume. Ka kijiba hin qabne sumaa beekaan adda wallaale. Shariif sagallan wal fakkaatte adda naa baase yaa rabbii kiyya. Ilmi namaa hundi kijiba waan kanarraa harkataa tarfi naggada. Waan kanarraa harkataa waa kanarraa harkataa. Aboo dhiiran dhabne dhiirti hedduudha nama kijibu nama kaa kijibu malee ka dhugaatiin dhabin irraa dhiisa. Sin fuudhaaf himti beeka. Cufti nagaa allaa gise dhufe muxawwa muxawwaa mattalee sheeka mattalee qaalani jee maal jee bora solle qaalani jee maal jee rabbiin qaalani jee waan kana qaala qalaqalee rabbi isaan hafixu. Laal subii lafaa kalaw qililew lubbuyyee yee keessa laati siin jedha. Keessa laati kaatee salaatta. Guyyaa 15 dirqiin salaachisa subii si bilbilee. Gizee baatii kee bazabasaa isaa eegale. Gizee baatii kee lubbuyyee garaa kiyya onnee akkin jehee mee fuula kan kee na garsiisi haa kun irratti agarsiisa. Garaa kiyya akkam qomtan tee ni bareeddi mee firraa qaqqabii. Guyyaa baatii 2 ga'e maashaa Allah tabaarakallaa dabbaan kee numa bareeda dabbaa kee na garsiisi siin jedha. Sheekhi Shariif kanaa si dhufa gizee duraa laal quraana kana laal keessa si kaa'e laal quraana baritti namni quraana ni qara'aa miti. Quraana ni qara'aa miti. Ni qara'aa miti isaa miti bar. A'uuzbilla. Yaa bu'aa nama milkaa'e rabbii kiyya. Edaan du'aa bara dheengaddaa naa qeebalame moo. Du'aa aayyoo tiyyaati moo. Dhiiroo gosa nyaachifnee maaluma jettee fi bara fittufta. Gabbaa yaa ayyoo gajjattee fittufta. Gajjattee. Guyyaa kuwaan kun miira keessa gale isuma hiixatu kana agarte edaa miira keessa galee hiixata. Maali boo hiixannaan gosa biraa. Wallahi hiixannaan gosa biraa. Miira keessa galee adda hiixate. Guyyaa kaan duuba akkamitti heeruma? Akkamitti heeruma? Mee akkamitti heerumna manatti hafne? Hay aarri nuun faca'uuf deemti. Mee akkam taana? Hundi kijibuma. Kijibuma. A'uuzu billaa. Boleen kiyya haqa himanii yaa kuullee teenya. An akkanaa fi kana akkasii fi akkasii jaanii hoo fuudhanii du'anii. Bara Oromoon teenya tun. Yoo takaatee lammii biyya biraa heerumte way tun sharmuuxa, tun baalage, tun maarree. Hayyee kaanii kara quraanaas baan. Namni laa ilaaha illallah qabu yaa sheekha yaa sheekha jazaa si haa kafalu. Namni laa ilaaha illallah qabu guutuun ilmaan islaamni guutuun huma tokkichuma siin jaan. Humaa guutuun muslimaa tokkichuma obboleeyyan rabbii siin jaan. Gise haadhatii heerumte islaamummaan laa ilaaha illallah hin jirtu. Hin jirtu akka nama ati kiristaana heerumte ati jaalala dhabdee kaftaatee nama sii obsu dhabdee rakkattee gisati heerumte. Tun sharmuuxa tun baalage aboo ban laa ilaaha illallah qaba kun muslima gisee tetteen usnurra baalage ish dhalaa oromoo maarree taatee mirroo taatee. Dachiin isaanii haa jettu wallaahi dachiin kutan dachiin isaanii haa jettu wallaahi dachiin isaanii haa jettu wallaahi. Wallaahi. Ish. Ish. Wallaahi. Ana onnee tiyya tana eessatti wallaanadha. Osoo onnee tiyya tana ofirraa baasee tan wallaanadha. Tan nama birootiin wal jijjiire wallaahi. Wallaahi wallaahi. Ic. Wallaahi osoo onnee nama birootiin wal jijjiire maal natti hafe. Ish. Wallaahi onneen tiyya tun akka dhiira Oromootti na jibbu jirtu kanatti osoo dhiira biroo jijjiiradhe wallaahi. Wallaahi laazim natti namne. Ish. Yoo ati kaate wallaahi laazim waan na ajaa'ibsiisu keessaa maal ni beektanii? Ish an nama wallaahi laaziim ani dhaatu hin jiru. Nama dila kana keessaa tokko kan bultii tiyya keessaa na beeku hin dhabamu beekaa isin. Wallaahi laaziim. Ati gaa shaq jettee jaalala maal gootee dhadha guyyaa ati jaalala maxxanuu feete hirriiba feete jeggachiisa. Ilmi shamuuxaa. Rabbii dilii isaa dharaamee fi. Wallaahi Oromoo tani gaf gaf gafi gafi. Guyyaa ati silaa shaashaa jettee kaa sixootaa kan nuufi feetee fi silaa akkana jettee silaa gagammachiisuu feete. Arra jaartii wanni akka mannamne jettuu hirriiba feetee qonni rafnaa jedha. Ayi. Bakka hirribaa jaalala. Akkasi laa. Qalbii namaa wal qulqulleessuu jira obboleen. Qalbii qulqulleessuu. Nadaafaa qalbii. Jaartiin ta'e jaalalatti ibsu. Jaartiin ta'e hadiyyaa adda addaa kan nuuf qabeenya kannaa barbaaddeetiin ti beeka. Wanni isin beekuu qabdan kannaa jaartiin qabeenya kan keessaa keessa jiru akka kasii taate ni beekti. Garuu hagam takka isii keessaa qalbii kannaan san hagam takka qalbii keessa akka isii qabdu ibsaa beeka. Wallaahi laazim. Inni kana yoo ti kofoo bitteefis ni bareeddii kam. Yoo ti qamisa bittees ni bareeddii kam. Ka'ee akka irra lallaalee gammadee gammachuu isa qofaa qaba. Inni miira fedhii tasaa qofa beeka jechuudha. Jaartii fedhii guutuu fi gisa jedhan hirriiba kana itti saffaree itti saffaree itti saffaree itti saffaree. Maa salaama asii gahee jedhan dhaabbatee gogogaa kun ilmi harmuutaa sila dhalaa ta'u mataa keessa cafaqanii. Nama jaalan beeku. Wallaahi nama jaalan beeku lubbuu silaa kana xiiq godhi qalii isaan jedhan hin qalu wallaahi laazimaan hin ajjeesa wallaahi. Bakka inni jaalala hirriiba beeka. Namni immoo akkasii miti namni akkami silaa ni beekta. Jaarsi kan kee hoolaa gidachiin dhufe laal mataa si dhungate takka gama namni hin jiraanne bakka san si dhungate bakka san gidan jeeqaa ni beektanii mi hidhiin je'an si dhungate akkasitti ol seenee shaashaa je'ee hadiyyaa sii fidee kannaa jechuu kannaa sii fidee qalbii wal dhiquudhaa bara obboleessa sun qalbii wal awwaluu bara hadiyyaa fiduun gifti si kannuun wallahi qalbii nama qalbii walii wal awwaluudha. Qalbii wal awwaluun hin jirtu gaa qalbiin ta'e xurooyte diilii nuti dalaynuu fi hamanama amannuu fi qalbii jaarsi nurraan hayne kana wajji gubanne nuti kasala yaa bar kasala bar kana uuma rabbi kanu keessa keenya kun yoo nu qalan yaa rabbi baguma garaa keenya kana akka qalan nu godhin. Onneen teenya laal kasala takkana tan haddeemu jaarsi nu gubee gubannee jaalan beeku. Gida tochuutti geessite kaayyate inni ganaa gattaa ilaal jaartiin tiytu jala maashaallah huccuu bituun beeytaa bar maashaallah boru irraa laalladhee bitan jiru boru irraa laalladhee diree tokko bitaaf hin jiru bar direen islaa gabbaatee nu bitatta wallaahi huccuu jaarsi sii bitu osoo fokkottillee taate. Jaalala beeku amaaraaf kanna rabbiin maal goona alhamdulillah. Ayyaa rabbii kiyya amaarallee taate kun jaalala beeku naaf fidi ganan dhaqqaba Oromoodha jeen du'ani qabsoo Oromoo irra hin jiru ani. An qabsoo laga qabsoo keessa hin jiru. Bultiin bulti wallaa bultii keessa nama jaalattuuf nama jaalala beeku gahaa si taate waan taate Tigree fi Amaaraa waan taanan yaa rabbii kiyya kuma jaalala beeku naaf fidi dhaqqabu sabaa fi jinni. Naan bilisoomti. An Oromoon hudduutiyyaan bilisoomti. Dantaa na amata 100 amata 150 garoomfatte amata 100 gabroomtuu itti na Oromoo irraa hin dalagaa ani shifee. Yoo na bulfachuu hin beekne, yoo jaalala shaxa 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 sin goone, maal sii goota Oromoon? Oromoo akka wallaahi laazim bilisummaan duraa ati jaarsa keetii wajji gad jettee jaalala wal dhadhamsiiftanii dhadhama jaalala gartanii hayaata kan kee gammaddee jiraachuudha. Bilisummaa kan qawwee dhadheetiin kaara jiraan maalti godhan? Ana maal fakkeenyaaf dirree qabsoo jirti laa dirree mana madaam jirti. Dirree mana madaam jirti. Hay dirree mana madaam jirti. Oromoo jaladhe jannata seenu. Amaara yeroo beef jannata seenuu hin dhabu. Si galtee dalagaa ta'eeti. Khalaas hin feenu bakka nuti waa meeqaan gubachuu hin dhaqqabnu madaamiin gubanna. Jaalala nama beekuun arganne. Ajaja olaantummaa sirra fedhan yaa rabbii kiyya. Izgoo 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 jedhamaan wallaahi laazim. Ee wallaahi bismillah irra baarree akkaman jee muslima wallaahi laazim.